Irra hedduun namaa ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan falaysa lillaahi fi ayyadaa xa'aamaa beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa najjinaa yaa rahmaan. Soomi isi maan caatirra nu rari waan katama keessa hin baanu eger sooma bada. Odoo akkanum tattaanu bakka fura jedha. Eh? Lubbu tana dhala tokkil keessa hin millatan jedha. Waan daba. Dabbiin nu qabate. Tarawih halkan ijaa bulu guyyaan mugaatiin oolu. Waan kan cufiya dhiisu dadhabee yoo ammoo. Eh? Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naguma ayyo. Akkam? Naga badhaadha. Kam? Akkam as akkam boqottani? Sumaa qabdu Allah. Warri badaa. Feestaalis feestaalis. Wayi caatii nyaata. Akkanumatti oofee mataan see. Timiru bitu deema. Timira akkam caatii bitu deema. Ala dhugaa. Oo. Warri kan waan kun malee waan wajjana jana. Gaafa argatan kan hin tataan. Amsoon kanaan wanni tu Allah si danda'e. Italtaan hin obsa. Eesoo or. Ora an nama akkas caatii nyaatan qaladhe nama akkas. Wanni mataa bofaa qaqama. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ara foon nama maaf akka nyaatan jettanii? Mee nusoon qabna foon nama nyaatan akkam sagalee nyaachuu dhiibnee qabee. Foon nama nyaachuu jechuun hamuun foon nama nyaachuu bara. Nam amachuu jechuun foon ilmaan obboleessa keessanii nyaatanii nyaatan. Nama machuu. Ee. Beekuma jennee ujum isaatiin himuu jira mucaa Lakki hin taatu. Foon isa nyaachuu jirtan. Ujum isaati bee. Laa hawla laka. Foon isa nyaachuu jirtan maal kana ofii gaafa soomii keessan hin jiru yoo akkana amantii. Astaghfirullah beelaa irraanii soomii. Warra deebi dhaqa deebi dhaqa. Deebi deebi. Yaama yaama. Allahu Akbar. Mana yaamsi mi'aatum xiqqaa tokko si barbaanne. Salaam alaikum. Waalaikum Arra bitta. Maal kan nagumo? Bulees musliima bitta eegum reefu taanii. Mucaan isa akka foon isa nyaatan kana. Foon isa Hamuun foon nama. afoomna. Maal? Homaan diqoo waan kan kaasofne. Ayyee bakka sunumaaf si barbaanne. Ayyee qaaree rakkoo qabdu. Eessa deemuu jirsi? Lakki Afrikaa lachuu deema. Waan afur geeti. Alla adda teemiriyyuu nalle naa galii. Teemirinni wanni an beektaa iyyuu caakkaa guyyaa gise lam nyaadha afur shan nyaadha iyyuu. Yoo nyaatu yoo hin danda'u. Sa'aatii bitu deemna. Ee Waan caatii. afur gii. Dhashee maal? Waan kana maal itti keessatti deemu jirta? Ee Har'a akkamitti guyyaa kan soomaan hojii gootu waan hamtuun afaan afaan furu. Caatiin afaan furata wanni afaan furaniin yoo argan teemirii yookaan bishaan malee waan haramaatiin akkamitti afaan furuu hin taatu. Soomi kun yaa nu laala absayyu. Humniti akkamatti garta. Mitaan jiru nurra jechu. Abbaa kan qal'aa nagarta laata. Akka qal'aa. Rakkoon qallaa. Rabbiin kanaan minda isanii irra barreessa. Eenyu bilbile? Itti deebi'ee yaadhu. Allah abbo. Jaartii xiyyoora leena qaabet. Tante yoo. Nalli naa dabaluu dhagaa. Tante raadii Nalli naa dabaluu dhagaa. Hello garasi. Arrii bade akkasii yaa. Soom kana inni dhabu. Maal sheekh? Sheekh isa bu'uun qabu. Jaartii inni jidduu maal qaba? Jaartii yoo nikaa isa si garta. Maa gara hidhachuun deemu? Waan namni kana jechuun Dikkumi hidha. Dikkumi hidhatini beek. Diqqu midhatiin hin jirtu eegii midhatiin jaartii teetii miti waan tokko adda walitti hin qabdan. Sooma keessa waan akkas Waliin qabsi bilbilsiin sun iyyuu beekna biteefi. Maayo bitee isiin sirra ajnabiyyi. Kanaafuu sagaleen isii sirra haraam, ilaalaaluun sirra haraam, isii dubbatuun sirra haraam. Ati fuudhee. Kanaafuu waan akkanaa irraa of eeggadha ikhwaani fillah. Kullee soo balleessiti. Kulleen sooma kee balleessu waan ajnabiyyi. Intala intala haadha makattii taatiin akkamitti akkana taasoftaan? Bilaaklisti jal godhu malee maarree. Bilaaklistii. Daqiiqa 200 ka bitatu suni yammee nuun haasa isii bitadhe ka. Har'a uummata islaamaa ka irra achirraa fi ka dhiira kan aadaa walii bagrabbiin isanii ramadaan kanaaf aatiin isan ga'ee dhiine har'a. Alam tiin dawwalu fayyee bakka sirbuun dhaadhaa. Lazim bee. Hirriba keessa nagaan Maani dawwalini naayete. Maal haraan asii kaasan Adeegin dawwalini. Yoo dawwalee sirbaniiti. Laa hawla walaa quwwata sirbi bara haraama. Sirbilleen haraama. Ee Amma karaa kamiin baarree? karaa kamiin baana kan waan khayrii waan sirbi hadhaa. Waan Subhanallah alhamdulillah Allah boole agama ajiri irratti argata. Yoo waan rabbi tokkotti qaraa ta'u. Kanaafuu waan akkana hallee dhiisi. Kitaab qara. Kitaab qara. Ee kitaab qara. Kitaab qara. Ee akkas ta'e. Ee. Ayyeelam. Qaalichi waan isa nu gorsa dhiiroo. Qaalichi waan isa nu- Hin deebina waan inni nu gorsa. Ani si anti fi jaarti jabbi laakilisti jalgalchi. Akkasuma. Ayyeen dhaleen deebee caatitti Gaafuma deema. Ramadaan keessa baan gaargalfadha. Jedhee keessa baana jee. Gaafa keessa baan taate. Qara caatii illee nyaata. Waan rafee as. Hin qabdu, hin qabdu, hin qabdu kanaaf hin qabdu Gaafa keessa kanaaf baan kan taate. yaadatin. Allah Allah Allah. Maara laal. Arra. Arra. Maarre. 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 Ya Somali la kata. Maarre. Arra! Hin garte. Orda baba. Poolisiin Sabiyyi raddaa la gaggara. poolisiin maal ta'a? Waan sirraa jina jina. Waan akka magaa. Eh? Intalin waan duraan jaalata qarqirre. Duraan si didde. Gurbaa. Waan sirraa haraama mala intala obboleettii ittiin taate intala haadha ittiin taate intala waan tokkollee siin taate maaf laata? Dura kan jaalashee dura kan jaalatan bota maaf akka. Caa jaalata kan godhaa. Jaalata kan godha. Jaalala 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 jechuun ka haadhi mana fakkiituu waliin qaba. Haadha mana godhachuu fedha beekin hin godhani malee. Haadhi mana hin godhatirree yookiin Ati boo'ee hin boo'in. godhachuu Ay boonidu. Dubri gisee irraa waan beekta. Dubri gisee dubri sirraa jina biyyi gisee ati laaltu giseen takkattiin ati laaltu sun inni gisee in fuuta dhuftee fuudhisiitiif qophooftee gadhuufti gisuun calla laala. Malee waan achirraa hafe tokkollee gis tokkollee laaluu hin dandeessu sirraa Sunnee soon balleessiti. Ee soon balleessiti. Maaf? Soon callaani sooman. Afaan callaani sooman. Ishi. Ammallee nyaata callarraa sooman. Dhugaatii callaa. Eega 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 waan soon balleessaa yoo dhageenya. Soom. Waan soon balleessaa caqasa hoonta. Wanni soon fakkeessirra balleessaa. Tokkoffaa ati waa nyaachuu. Ayyee. Lamaffaa ati waa dhuguu. Ayyee. Kunin waan beekama namni cufti beeku. Ayyee. Tanullee ni Ilmaan beeku. nama hin beekne akka nama akka saaruu ni jiran ammoo waan akka ilmaan nama nam guyyaa kan amacha oolu akka reefu san dalaganii sun. Foon nyaachuu habaa. Si gaafanneeni. Kan ilaan intal sila ajnabiyyi waan sila haraama laalu. Eega nutti muti. Ayyee takka mata namti Intal sila kana. ajnabiyyi kaakuu mammaata mucaa kana kana. Kanaaf waan achirra gadaaf Akki waan gaarii hamaatu waan bilbiluun hin balleessiti sullee. bilbil kakkee guyyaa kan waan hin taane intala ajnabiyyi waliin haasaa oolu Ishi. kun cuftuu waan Yoo sana balleessa. sirbanii. Sirbilleen qara haraama. Ayyee. Sirba haraama kan yeroo sooma kan yeroo ati zikrii yeroo ati quraan qaraatee waan khayira akkana kan dalaguuf wanti gootu malee guyyaa kan sirba jettee maal jettee waan والشعراء ربي القرآن سكيت تموانا بيتا والشعراء يتبعهم الغاوون وروي الليستوتا كنا والرفام يا شفتي جوا كنافو جوا فاياو ابني ده ربي كنا قرآن حديث ربي فايانا قروم سنة Rabbiin ammoo ijaan kan addinaa dhiisa waan Si dhiisa rabbiin ol ag lubbuun tatte si keessa bahin yookiin akka qiyaamaa hin dhaabaniitiin ramga isa deebi odat waan fi dalagde rabbiin si araara. Kanaafuu Rabbi itti Kanaafuu tooba nama gadiisa. Tooba gara biyya. Intallaan reefu laal suni isii dhiifam gaafadhu maam rabbi gaafadha. Rabbi dhiifam gaafadhu. Kanaafuu amma bakka waan soon balleessaa dhageenye ammachi gari rabbi deebinee tooba jechuudha. Maasha Rabbi nu dhiisin. Rabbiin isa dhiisa. Ashillee lammeessa caatii nyaate. Ayyitin deemu nyaadha ayyee nyaadha mana nyaadha. Anti si fi bilaaklistii godhe. Ayyee caatii nyaadha ayyee keessaa kan Ayyee. Jazakallah. Deebi'ee Sheekh Rabbi sirra jaalata. Yaa dhiiseyyuu. Yaa dhiiseyyuu amma eegi rabbiin kana araaram taate. Rabbiin isa tooba keessan isarraa qaba. Amiin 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 amiin.